Takka takka addunyaan kun wal bira jirti malee wal quba hin qabdu. Dhugaa lafa jiruu miti wanti namatti mul'atu. Namni kolfu hundi keessaa gammachuu hin qabu. Namni gaddee mul'atus keessa isaatti hin gaddu. Namni dubbatu hundi dhugaan beekumsa hin qabu. Namni callisee ilaalus wallaalee akkas hin ta'u. Namnumti waliin yaa'u kun dhugatti wal hin beeku. Waan sitti fakkaatuu miti waa'ee kee kan namni yaadu. Namni ati jibbitu akka ati jibbitu hin beeku. Onnee qulqulluun si amana, se'ee waan isa jaalattu. Namni ati tuffattu tuffii kee sirraa hin beeku. Gad ilaalee sitti boona. Itti fakkaata waan kabajju. Takka takka ni kabajja. Nama akka malee si tuffatu. Isatu beeka malee ati of tuulummaa isaa hin beektu. Takka takka nama si miidhu tuffattee gaafa itti dhiiftu wallaala itti fakkaatee itti fufa si miidhuu. Gaafa hojii isaa quuftee eegaltu deebii kennuu waan jijjiiramte se'a eenyummaa kan kee hin beeku. Namatu gorse jedhee komata badii ofii hin yaadatu. Nama akkasiiti jedhee odeessa dursee akka maqaan si badu olola dharaa facaasa akka badiin isaa dhokatuuf. Nama odeessu malee namni kan hojjetu hin beeku. Oduu nama gadheen nama qulqulluutti murteessu. Wal bira yaati malee addunyaan kun wal hin beektu. Kanaaf dharri moo'e. Kanaaf dhugaan bakka dhabuun. Ololaan murteessuu isheetiin madaalli ishee jallachuun nan beeka jedhee yaada malee namni wal hin beeku. Wanti keessa namaa jiru kan mul'atu walitti hin dhufu. Takka takka jibba daangaa darbe wanti jaalala fakkaatu. Jaalala daangaa darbe wanti jibba hamaa fakkaatu. Amantanis diddanis dhugaan biraa hin jiru. Waa wal beeku fakkaata malee namni hundi wal hin beeku. Wal bira jira malee biyyi waliin hin jiru. Waliin galu malee kanaaf waliin galu. Waliin baha malee alaa waliin galchu. Walitti fayyadama malee kanaaf waliin fayyadu. Dhugaa barbaadda yoo ta'e kun sirriitti siif haa galu. Hanga fedhe dhugaa ta'u dhugaan kanaa ol hin jiru. Waxabajjii 29, 2022 Finfinnee.